بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota kiyya kan nagaa jirtanii qaqqaalii kakkabajamoo, har'a akkaataa magluubaa itti dalagan garuu eegan waa jalqabeen viidiyoo qabadhe waraabuu jalqabe. Maaliif hedduurratti ulfaate ture sa'aatii sanitti. Akkuma agartan shunkurtaa, kaaroota, dhugoo goggogaa, waraqaa bahardaaf, girfaa bisheessee raadheen jira. Bakkan dijaaj jalqabe itti dabaluu jalqabeetti viidiyoo jalqabe. Akkuma agartan kana fakkaataa dijaajaa waliin daqiiqaa 2 takka eegana ishee ximaaxim akkanatti kitifee itti dabalee, salsaa yookiin ximaaxim daakamaa, maajii habbaa 2, qaariyaa habbaa 2, qimamirraa ashaaboo itti dabaluun dagatinaa. Laazim maajii yoo handaaqoo tokko faan dalagan maajii habbaa 2 naquu qabdan. Akkisii bishaan hedduu ittiin dabalina, maaliif bishaan hedduu namaan barbaachisu, namaaf hin tolu jechuudha. Akkuma agartan asitti baxaaxisii fi baadinjaal shiiladheen jira. Garuu baadinjaal kun rakkoon isaa zayita dhugatanii galaa hedduu nama dhukkubsa, zayitaan gaarii miti. Ani yeroo hedduu ittiin kana dalagu, maglubaa dalagu, baadinjaal hin shiilu. Furnootti naqa, zayita waa xiqqoo irra naqee malee zayita itti naqu. Amma ruzaa cinaatti ruzaa bisheessaan jira. Ruzaa baasmatti habbaa dhiirattu san ishiitti xiqqoo zayita bazaatti gootan, khaasatan zayita zayituun hedduu namaa tolcha. Dhugaa dubbachuun ruzi tun akkatti namatti tolti, hedduu hedduu namatti tolti. Baxaaxisii fi yookiin dinnichaa fi baadinjaal akkana fakkaata. Yeroo hedduu hin ashaatan, yeroo tokko qofan tuqaanne kana bagatti naqee. Maaliif? Sababaan akkan isin jalaa hin cacaccabneef jecha asha'uu hin heddummeessinaa. Eega ashaatanii waa hunda raattaniin booda aakhir isheetti naqan dhumarratti. Amma ruuzatti daballaa. Ruuzii habbaa dhiiratti sun hedduu tolti. Tokkoffaa bishaan hedduu feetu ishiini, lammaffaa zayita feeti ishiin bas xiqqoo kaasata. Zayita zayituun akkuma isin hima xiqqoo bataatti gootan. Yoo zayita zayituun jennan zayituma adii. Gubbaarratti eega wal qixxeessitanii raattanii booda kurkum fal'aan nyaataa ma xiqqoo yaa'anii kurkum, yoo isa ruuzii qabaatan isa ruuzii, yoo isa ruuzii hin qabaanne yaani kurkum adii kana fuutanii ruuzaa kana gubbaa naqxanii daqiiqaa 10f akkana cuqqaaltan. Maaliif? Wal nyaata. Bishaaniin osoo hin ta'in daakuma isaarra naqxanii deemtanii wal nyaata. Ibidda garuu hedduu gadi jala qabdan akka dafee kuduraa tuutiin jalaan gubanne. Daqiiqaa 15 keessatti dhuftanii wal nyaatee bishaan fuudhee isin eega. Ruuzumaa waliin akkana waliin mammaktanii san booda hedduu namatti tolaa isin jedha. Maaltu hafe? Nyaachuu qofa. Dhugaa dubbachuuf hedduu namatti tolaa. Magluubaan rakkoo magluubaan qabu zayita butu malee mashallah hedduu namatti tolaa. Warri beetanii beetanii, warri hin beekne hojiin tuffatinaa isiniin jedheen jira. Warri mana arabaa dalagdanis rabbi nu haa baasu. Kana hin beeknuu, san hin beeknuu hin jedhina. Haga dandeessan waan baramu takka dalagaa. Obboleeyyan kiyya, hojii barachuun nama fayyada isiniin jedha. Hundi keessanuu hojuma hin tuffatinaadha. Haga viidiyoo biraa wal agaruu nagaan naa jiraadha. Viidiyoo kiyya like, share, subscribe daawwadhaallee isiniin jedha. Yoon dogongora qabaadhe dogongora kiyya naa sirreessaa yookiin naaf himaa koomentii irratti. Haga viidiyoo biraa wal agaruutti assalaamu.